Hamma duuti gargar nu baasutti sin baadha. Seenaa jaalalaa ajaa'ibaa miliyoonota boosise kana dhaggeeffadhaa. Seenessaan michuu keessan Koomartikeet Yaaddessaa Wagiiti. Gaafas galgala yeroo mana ga'u haati manaan koo irbaata qopheessitee na eegde. Harka ishee qabeen har'a waan sitti mun qaba jedheen. Nyaata nuuf dhiyeessitee cal jettee nyaachuu jalqabde. Haala koo irraa waan hubattee natti fakkaata. Ija ishee lambas lambas gootee anas lafas ilaalte. Akkamitti afaan koo saaqqadhee akkan dubbadhe anaaf naaf hin galle. Garuu akka waliin nun barbaada jechi jedhu afaan kootti miliqee bahee jira. Waan aarteen fakkaattu. Qooda aarii sagalee laafaa tokkoon Maaliif? jettee gaaffii na gaafatte. Ani gaaffii isheen na gaafatte deebisuuf eeyyamamaa hin taane. Kan duraa yoo ishee aarsuu baate illee inni kun miira ishee tuqee ishee mufachiiseera. Fal'aan harkatti baattee jirtu achi furuursitee Ati nama akkamiiti? jettee natti hiite. Guyyaa gaafa sanaa utuu walitti naasa'iin waliin hoonnee bulle. Halkan sana guutuu iji ishee mimmaa yandisaa boo'ichaan dabarsite. Rakkoon gaa'ela keenya mudate haal duree tokko malee waliin geessise maal akka ta'e hunda irraa beekuu barbaadde. Waan addaa miti. Onnee kootu akka hin deebinetti dubartii biraa kan waliin hojjennu Jeeni jedhamtuun jalaa fudhatame. Kana booda humnan ittiin haadha manaa koo jaaladhu fixadheera. Eeyyee, deebi'ee ishee jaalachuun baay'ee natti ulfaata. Miirri yakkamtummaan gadi fagoon utuu na himatuu waliigalteetti walii kan manni konkolaataa fi kaampaaniin keenya 30% akka isheen fudhattu kan heeruun dhiyeesseef. Sirriitti qalbifattee erga ilaaltee booda akka nama waraqaa irraa jibba sanyummaa qabutti tatarsaafte. Qabeenya guddaa argachuun ishee homaayyuu ta'ee itti mul'anne. Dubartiin umurii ishee keessaa waggoota kurnan darbaniif na waliin jiraatte har'a nama biraa taatee natti mul'atte. Yeroo humnaa fi anniisaa ishee na biratti gubateef dhiifaman gaafadhe. Sababni isaa iyyuu onnee guutuun Jeeniif kenne kana deebisee irraa fudhachuu waan hin dandeenyeef. Dhumarratti waanuma nan irraa eegaa ture fuuldura kootti kuftee sagalee guddaadhaan boosse. Kanaaf boo'ichi ishee miti. Hamma xurii qeensaa illee natti hin dhaga'amne. Yaadi waliikuu torban dheeraaf yaadamaa ture amma sirriitti cimee ifas baheera. Guyyaa itti aanu turee yeroon dhufu teessee waraqaa adii aannan ayeetuu fakkaatu tokko fuuldura keessee irratti barreeffama wayii barreessaa jirti. Dadhabee waanan tureef irbaata utuun hin nyaatiin kallattumaan bakka ciisichaa dhaqeerra. Yeroon irrbaa ka'u bakka galgala barreessaa turtetti deebitee ammas dhimmitee barreessaa jirti. Ani dhimma itti hin godhanne deebi'een ciise. Ganama ergan ka'ee fuula akka biiftuu birraa ifuun waliikuu keenyatti akka waliigaltee natti himte. Turtii ji'a tokko irraa kan darbe homaan irraa hin barbaanne. Ji'a tokko kanaaf akka jireenyi rakkinni keessa hin jirretti haa jiraannu. Jette. Sababni isheen dubbii kana dubbatteef salphaa ture. Mucaan keenya ji'uma kana keessa qormaata waan qabuuf waliiguu keenyaan qormaata isaa irratti akka hin jeeqamneef ture. Maarree. Anis mucaan keenya akka jeeqamu waan hin barbaanneef kan isheen jette kanatti waliin gale. Isheen waan haaraas dabalataan of harkaa qabdi. Yaadaan duubatti na deebistee guyyaa cidha keenyaa ishee baadhee kutaa misirroo akkan itti seene sana akka yaadadhu na gaafatte. Inumaayyuu ji'a kanaaf ganama ganama yeroo hundumaa baadhee kutaa ciisichaatti balbala duratti akkan gadi baasu na gaafatte. Maraachuuf waan deemtu wayii natti fakkaate. Garuu guyyoonni gara xumura gaa'ela keenyaa akka bareedananis waan hin barbaadeef boodarra tole jedheen fudhadhe. Waa'ee waliikaa haadha manaa koo Jeenitti hime. Jeeniin sagalee guddaadhaan kolfite. Waan ani gowwoomsaa jiru itti fakkaata. Yaada akkamii soo dhiyeessite waliiguun keessan hin oolu? Jette. Anii fi haati manaan koo guyyaa waliikaa yaadee as waliin siree tokko irra waliin baane waliin hin ciinne. Guyyaan jalqaba bakka ciisichaatii baadhee alatti baasuu sirriitti ija keessa wal ilaalle. Ilmi keenya nu duuba deemee. Abbaabbaan harmee harka isaatti baatee deema. Abbaabbaan harmee harka isaatti baatee deema. Jedhee miira gammachuun guuteen harka isaa rukuta. Jechi isaa sun keessa koo na booji'uu barbaada. Kutaa ciisichaatii kaasee hanga kutaa teessumaatti, isa booda immoo hamma balbalaatti baadhee na deema. Sagalee baay'ee lallaafa tokkoon ija ishee junuunfattee. Adaraa kee waa'ee walii keenya mucaa keenyatti hin himin. Jette. Mataa koo raaseen akkan itti hin himne mirkaneesseef. Balbala duratti lafa kaa'e. Isa booda baasii eeggachuuf alatti baatee dhaabatte. Ani immoo kophuma koo konkolaataa koo konkolaachisaan gara biiroo koo deeme. Guyyaa lammaffaa nuti lamaanuu taatummaa fooyya'aa argisiifne. Laphee koo irraa akka daa'imaatti ciifte. Fooliin urgooftuu uffata ishee irra jiru akkaan urgaa'a. Waggoota dheeraadhaaf dubartii kana dagadhee akkan ture natti dhaga'amuu jalqabe. Dargaggummaatti nagaa dhaamaa jirti. Fuulli ishee susuntuuruu eegaleera. Yeroon fuula ishee kana arguu daqiiqaa muraasaaf waan ishee gochaa ture yaade. Guyyaa afuraffaa yeroon ol ishee fuudhu hariiroon keenya akka deebi'aa jiru natti dhaga'ame. Isheen kun dubartii ishee waggaa 10 jireenya ishee anaaf kennitedha. Guyyaa shanaffaa fi ja'affaa walitti dhufeenyi keenya guddachaa akka jiru faara agarsiise. Jeenitti waa'ee waan ta'aa jiru kanaatti hime. Guyyaa tokko ganama haati manaan koo isheen hiikuuf guyyoonni muraasni naafuuf uffata filachaa turte. Uffata mijatuuf waan dhabde fakkaatti. Hafuura dheeraa baafatte. Uffanni koo natti ballachaa jiru. Jette. Eeyyee qallachaa jirti. Falaxaa ittiin ilkaan qulqulleeffatan fakkaatteetti. Kanaaf ananuu akka salphaatti baachaa kanan tureef. Haalichi keessa koo na tuqe. Hadhaa'ummaa fi rakkina baay'ee of keessatti waan dhoksite wayii fakkaatti. Yeroo kana ilmi keenya ka'ee dhufee. Abbaa, yeroon kun yeroo ati harmeetti baattudha. Jedhe. Isaaf yeroo abbaan isaa haadha isaa baatu arguun kutaa jireenya isaa isa baay'ee barbaachisaa ta'ee jira. Haati isaa ilma ishee kana ofitti waamtee hammatte. Fuula koo irraa naanneffadhe. Sababni isaa iyyuu daqiiqaa xumuraa kanatti tasa yaada koo jijjiiree gara isheetti deebi'aa laata jedhee. Isa booda ol ishee fuudhee kutaa ciisichaa, kutaa teessumaa hamma ulaa ba'umsaatti baadheen naanna'e. Guyyaadhuma cidha keenyaa natti fakkaate. Garuu ulfaatinni ishee kan duraa irra salphachuun isaa baay'ee na gaddisiise. Guyyaa gara xumuraatti yeroo ol ishee fuudhee baadhu tarkaanfii dheeraa tarkaanfachuu hin dandeenye. Ilmi keenya mana barumsaa dhaqeera. Ofitti ol buteen jireenya keenyatti walitti dhufeenyi jaalalaa akka itti irrate ani hin beekne tureen hin jedheen. Sana booda konkolaataa ofiin gara biiroo deemee konkolaataa koo irraa kutaalee bu'e. Tumaan balbala konkolaataa koo hin cufinan gara biirootti qajeele. Jijjiirama sammuu koo keessatti ta'uuf jiruuf baay'een sodaadhe. Calliseen ol ba'e. Jeeniin balbala bantee dhufte. Dhiifama Jeeni, ani waliigaa sana haqeera jedheen. Na ilaalte. Ammas irra deddeebitee akka waan ani ajaa'iba wayii ta'etti na ilaalte. Ni dinqisiifatte. Bitaa itti gale. Afaan koo danda'ee jecha akkana akka dubbatu abjuu baddetti iyyuu narraa hin eegne. Quba ilmituu isheen adda koo tumattee. Si dhukkubaayii? Jette. Dhiifama Jeeni, ani haadha manaa koo waliin gargar bahuu hin barbaadu hin jedheen. Gaa'illi keenya sababa nuti jireenya keenyatti gatii kennuu dhabneen nuffisiisaa ta'uu danda'a malee waan nuti wal jaalachuu hin dandeenyeef miti. Gaafa cidha keenyaayyuu yeroon alaa baadhee ol galchu gaafa duunu qofa akka gargar baanu waadaa seeneef hin ture jedheen. Jeen akka nama hirriba keessaa baannanii taate. Ol kaatee kaballaa guddaa tokko na obaatte. Balbala darbattee bantee gad baatee sirriitti boosse. Hojii guyyaa sanaa addaan kuteen gamoorraa gad bu'een konkolaataa koo kaafadhee qajeele. Dunkaana abaaboo fuuldura yeroon ga'u konkolaataa koo dhaabee bu'een kennaa haadha manaa koo waggoota dheeraa of biratti dagadhee bite. Isheen dukkaana sana keessaa mi'a gurgurtu kaardii abaaboo sana irratti maaltu akka barreeffamu na gaafatte. Yeroo hundumaa ganama ganama hamma duuti gargar nu baasutti simbaadha kan jedhuun irratti barreessise. Galgala gaafasii habaaboo harkatti qabadhee fuula ifeen mana ga'e. Manatti ol seenee hamman ishee bira ga'ee kennaa ajaa'ibaa kana kennuuf ittan ariifadhe. Baay'een jarjare, miila ho'aan deeme. Mana gahee mooraa keessas kutaa teessumaas hin jirtu. Kutaa ciisichaa jirti jedhee yeroon seenuu, eeyyee, akkuma shakke ture, achuma jirti. Garuu maal godhu? Waan amanuu fi dubbachuu hin barbaanne tokkotu ta'ee jira. Maal ta'innaa? Haati manaa koo isheen jaalala naaf kennitee jaalala narraa dhabde, isheen utuu hamaa godhuu gaarii gootu, utuu miidhamtuu obsitu, lubbuun ishee keessa hin jiru. Boqotteetti. Lafatti diriirtee ciifti. Haati manaa koo edaa yeroo dheeraadhaaf dhukkuba kaansarii walii wallaansoo hamaa keessa turte. Ani garuu ishee dagadhee dubartii biraaf yeroo koo kenna. Nama yeroon kennamuu qabuu dhiisee nama biraatiif yeroo koo kenna. Edaa isheen akka duutu beekti turte. Kanaaf ji'a tokko qofaaf akkan obsuuf na gaafatte. Ani ishee lolee yoon gaa'ila kana diige ilmi keenya hamaa taasisee waan na ilaaluuf akka inni bifa sanaan na hubatu isheen hin barbaanne. Ani isheetti hammaadhullee hammeenya guddaa tokko irraa na oolchite. Hamaan ani godheef gaariin naaf deebifte. Maalan godha ree? Maalan godha har'a? Maalan godha? Gochaa koo kaleessaatti gaabbullee yeroon duubatti deebi'ee haadha manaa koof beenyaa akkan baasuuf naaf hin eeyyamne. Akkamis yoon gaabbillee guyyaan kaleessaa sun hin deebi'u. Yeroo namni carraa qabu, yeroo namni dhiifama gaafadhee jireenya ajaa'ibaa wajjin jiraannu sun amma tasuma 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 deebi'uu hin danda'u. Yeroon nuti dachee kanarra jiraannu dheeraa fakkaatus baay'ee gabaabduudha. Baay'ee gabaabduudha. Utuun akkana se'ee dursee otoo duulli ishiin fudhatiin dhiifaman gaafadhuun ture. Silaa baay'ee akkan jaaladhutti himun ture. Silaa anis mucaan koos baay'ee akka ishii jaalannutti himu ture. Wayyoo haadha manaa koo. Amma bara jireenya koo maal jechaan jiraadha? Wal bira teenyee akka nama walirraa fagoo jiru, akka nama wal argee hin beeknetti akka waliin wallaalu, qooda jaalalaa jibba akka walii hin badhaane, namoota biroof karaa tolchuu malee jireenya akka itti nadheessine. Adaraa keessan anarraa baraa. Adaraa keessan wal jaaladhaa. Adaraa keessan utuu lubbuun jirtanii walii keessaniif yaadaa. Gaafa duutan waliif yaaduun waliif boo'uun.